maal taate soraa koo soraa tattaafattu fira xiqqaaf guddaa hundumaa jaallattu qaxalii qabbanooftuu abdii sabaa biyyaa maaluma taate adaraa qaroo kiyya maaluma taateeti dhangalaate lubbuun kee atoo qulqulluudhaan maalidha cubbuun kee atoo kolfaan ala hin qabduu mammeenya osoo qoosaa kee eegnuu du'a kee maaf dhageenya waan xaddaa qabattee osoo eegnuu dhufa kee adaraa masa waaqaa maaf dhageenya du'a kee soraa haamilee jabeessaa ormaaf fira akkamitti dhageenya dhugaan kee maaltu jira maalitti nu dhiistee deemte ree karaa kee dirqii sitti taananitu murattee ree garaa kee erga sirrii ta'e immoo duuti keessa dhugumaa dhaamsi kee maal ree gaafa geesse dhuma iyya dhageessisteetu fira of biraa dhabde moo duuchuma sagaleen qalbiin kan kee cabde dhumaaf qarqara sanatti gaafa dubbiin sitti cimte anuu kanan ta'e jettee dhugaa keenyutti himte moo gaafa dhuma kee geesse dacheen dhiigaa mul'attu akkas jettee tarii dhaamsa yoo dhaammattu dirqiinan qabame qaamni koo kaanfame ijiif agartuun goondumtu saamsame akkanin dubbanneef afaan kootu golgame fira koo waammachuuf harki koos dhorkame erganoof dadhabee oliif gad na kutanii ana soraa keessan kichuutti na kutanii malee callisee miti aantee koo fira waamu osoo an hin beekin dursanii na saamu kanaafan callisee deeme osoo hin himin akka koo dhugaa koo naaf barbaadaa naaf bu'aa bakka koo akka jette nan beeka dubbii callisaan naate anoo hin amanneem soraa koo maal taate falmata Phaawulos